الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى درسي خينا كتاب التوحيد كتا أفرفا إن شاء الله تعالى، ولين جلق أبنا ولين ترى نهردفا. بارك الله فيكم. الربابني بابا هواسا خينا خيس جرورا إن شاء الله تعالى، بابا بريدا خيس رفني باب من الشرك. بابا خنا خيس ولا شرك الرا تاتي تدبنا ماليسين لبس الحلقة، hamartii uffachuun والخيط ammallee jibrii hidhachuun, uffachuun gurra shirkirraa نحوهما waan kana malee ka jirus, waan kana fakkaatu, akka elellee faa godhachuu, agartee gurra kanarratti haada fuudhanii hidhachuun ijaaf jecha, ammallee ijoollee haltii fuudhanii haada tokko asirratti hidhuun, kalloo waraabeessaa ijoollee irratti hidhuun, kun hundinuu shirkirraa jechuu. Maaliif jecha kana kan godhan? لرفع البلاء, balaa narra jirtu tana narraa fuudha jechuudhaan, لرفع البلاء, balaa fuuti jechuudhaan, أو دفعه, takkaammoo balaa natti dhuftu tana narraa deebisti je'ee kana yaaduudhaan isiin tun shirkirraa hiji. باب من الشرك, baaba kana shirkirraa dubbanna. من الشرك, shirkirraa لبس الحلقة, hamartii uffachuun, akkasumatti illee jibrii godhachuun, akkasumatti illee ونحوهما, waan kana fakkaatu, qarxaasa godhachuun, elellee godhachuun, callee godhachuun, لرفع البلاء, balaa narraa deemsisti jettee jechuu, لرفع البلاء, balaa narraa fuuti jettee, akkasumatti illee دفعه, narraa deebisti jettee godhachuun shirkirraahi. وقول الله تعالى, ragaan keenya jecha Rabbii ol taheeti. Gariin keenya irra guddaan namuu ni beeka. Gaala kanarratti re'eettii dorroba, akkasumatti illee hoolaa dorroba, sa'aa rimee qabu, gaala dalluu bareedaa qabu fuudhanii asirra kaayan. Elellee fuudhanii asirra kaayan. Callee fuudhanii asirratti hidhan. Maaliif? Ija namaatirraa tiisuudhaaf jechuudha. Balaa isitti dhuftu haa deebistuuf jechuudhaa fi kana hunda godhanii jechuudha. Haldiit ijoollee asirratti hidhan. Hatta maal godhanii, kalloo waraabeessaa namuu ni beekama. Ijoollee yoo dhukkubsatti qaxxitaa maal godhan? Takka immoo ijoollee tanaan akka tiifaman barbaaduudhaaf kalloo waraabeessaa fuudhanii itti hidhanii jechuudha. Maaliif? Balaa narraa fuutii jechuudhaaf jechuudha. Kun hundinuu shirkirraa. Ragaan keenya وقول الله تعالى, jecha Rabbii taheeti. قل أفرأيتم, jaa Rabbiin, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أفرأيتم, قل je'iin يا محمد صلى الله عليه وسلم, أفرأيتم, mee naa odeessaa je'inii, ما تدعون من دون الله, wanni isin Rabbii gaditti yaammattan, wanni isin Rabbii gaditti gabbartan, إن أرادني الله, yoo Rabbiin naan fedhe, بضر, dararaa takka yoo naan fedhe, dhukkubaas ta'u, horii sirraa fuudhuus haa ta'u, haadha abbaa kee sirraa fuudhuus haa ta'u, dararaa takka yoo siin fedhe Rabbiin سبحانه وتعالى, هل هن, sa isaan, كاشفات ضره, dararaa san sirraa fuudhuu ni dandahanii, narraa fuudhuu ni dandahanii je'iini. قل je'iin يا محمد صلى الله عليه وسلم, قل أفرأيتم, mee naa odeessaa je'iini, ما تدعون من دون الله, wanni isin Rabbii gaditti gabbartan, aw baaso, aw tiiso, aw roobso, Sheekh Abdulqaadir Jeylaani abaluu fi abalu jettanii ganda hadraa dheeyxanii irraa waa barbaaddan. Irra guddaan keenya amma yeroo tana keessatti. Hadiraa ganda hadiraa dhaqa. Maal godha? Eeruu isaa hunda ciree fuudhee eenyuuf geessa? Abbaa hadiraa sanii fi naa kadhu geessa. Gartee kaanis ilmoo akka naa kadhu jeeti sheekticha hadiraa dibbee dha'u, dhalaa fi dhiirtii wal keessa laaqamtee jara kana fuudhanii itti geessan, hoolaa itti geessan, qabeenya itti geessan, waa meeqa ilmoo barbaada, qabeenya barbaada, fayyaa barbaada, waa meeqaaf. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti "Qul afara'aytum", mee naa odeessaa jeeni. "Maa tad'uuna", wanni yaammattan, wanni gabbartan, "min duunillaahi", Rabbii gaditti wanni isin gabbartan, yaammattan, "in araadanii Allahu", yoo Rabbiin naan fedhe, "bidurrin", dararaa takka yoo naan fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, "hal hunna", sa isaan, "kaashifaatu durri", dararaa kana ni deemsisanii je'iini? Balaa tana, rakkoo sirra geesse tana sirraa fuudhuu ni danda'anii? Sirraa deemsisuu ni danda'ani? Hin danda'an. Duba waan humaa takka siin goone, humaa takkaa si dararuu sin dandeenye maaliif gabbartan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. "Aw araadanii birahmatin", yoo rahmata Rabbiin sii kanne, fayyaa sii kanne, rizqii sii kanne, jaartii saaliha sii kanne, jaarsa saaliha sii kanne, mana bareedaa sii kanne, ilmii sii kanne, "hal hunna mumsikaatu rahmati", ka rahmata kiyya sirraa qabu ni jira hijaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Ni jira? Hin jiru jechu. "Qul hasbiya Allahu", qul yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam je'in, "hasbiya Allahu", gahaan kiyya Allaha je'in. "Alayhi", isumarratti, "yatawakkalu almu'minuun", "yatawakkalu almutawakkiluun", warri irkatu Rabbumarratti haa irkatu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Humaa takkasiin godhu jechu. عن عمران ابن حسين رضي الله عنه، عمران الراودي فمي رب دلقا غاري سرها جالته، أن النبي صلى الله عليه وسلم، ارجما ربي صلى الله عليه وسلم مكنجا، رأى رجلا، قرباتك أركي ارجما ربي صلى الله عليه وسلم، في يده حلقة، isaa kana keessatti hamartiin tan jirtu, hamartiin sunu "min sufrin", hadiidarraa tan taate, ta dahabarraa taate irratti arkee jechuu ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. "Faqaala", jeen ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam, "Maa haadihi?", maali isin tun, maalifi godhattee jee gaafa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. "Qaala", maal jeen? "Min alwaahina", lallaafintii qaamarraa hin godhadhe, lallaafintii qaamarraa hin godhadhe jeen gurbaan jechu. "Faqaala", jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Inzi'haa", fuudhii firraa jeen. "Fa innahaa", isin tun jeen, "laa taziiduka", humaa takka siin dabaltu, "illaa wahnan", laafintii male, laafintii male humaa takka siin dabaltu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jeen: "Fa'innaka", ati, "law mitta", yooni duute haala kanarratti, "wahiya alayka", haala isiin sirra jirtuun fi duute, "maa aflaxta", waa hin milkooytu jeen, "abadan", zalaalamitti. Subhaanallah, abadan, zalaalamitti hin milkooytu. Rawaahu Ahmad, Ahmadiitu odeesse, biisnaadiin, sanada karaa laa ba'asa bii, kaumaan qabne. Duba irra guddaan keenya, haawwan keenya ni agarra asirratti wanni hidhatan maaliif? Asirratti wanni hidhataniif maaliif? Jibrii asirra kaayataniif maaliif? Hatta dhiirti teenya kanummaan qama'uu yoonii fi mataan isa dhukkube asirra maal kaayata? Baala asirra kaayata. Yeroo san maal jaa? Balaan irra jirtu narraa fuuti jaa. Subhaanallah, laakiin humaat akkasii hin godhu, siis hin dararu, siis hin fayyadu. Kanaaf wanni asirra godhatan maaliif jecha? Jajjabina qaamaatiif godhan akka biyya jirtanitti. "فإنها لا تزيدك", هما تكسين دبلتو، "إلا وهنا", لافنتي ملي هما تكسين دبلتو. "فإنك", أتي، "لو مت", يوني في دوتي، "وهي عليك", حال إسين سر جرتون يوني في دوتي، "ما أفلحت أبدا". Milkooytu. Subhaanallah. Rabbi irraa nu haatiisu. Haadha abbaa keenya irraayis Rabbi haatiisu. Obboleeyyan keenya, rahima keenya hundarraa'u Rabbi haatiisu. Shirki irraahi jechuudha. وله ammallee Ahmadiif ta'e عن عقبة بن عامر، Uqbaa ibn Caamir irraa odeeffamee, Rabbiin dalagaa gaarii isarraa haa jaalatu, مرفوعا, ergamaa Rabbitti ol fuudhee maal jee? من تعلق تميمة، namni qarxaasa hidhate, namni qarxaasa rarraafatee jira ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم. Maaliif? Balaa narra jirtu tana haa deemsistuuf jecha, balaa natti as deemtu tana narraa haa deebistuuf jecha namni qarxaasa rarraafate, فلا أتم الله له، Rabbiin fedhii isaa isaaf hin guutini. فلا أتم الله له، Rabbiin isaaf hin guutinii jaa ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم. Fedhii inni itti fedhe san Rabbiin hin guutiniifi. Subhaanallah. Gariin isaa qarxaasa abu addaatiin beeka je'eeti, ka Nabiyyallahi Suleymaan عليه السلام saniin beeka, kottu narraa fudhadhu siin jaa. Gariin isaa kan ililli babbareedduu maawardii taabaluu akkanaa ta akkanaatiin beeka je'ee qarxaasa Qur'aanaa fi hadiisa irraa isiin jaa. Amma gariin ahbaashonni sii gootu Qur'aanumaa fi hadiisa irraa jettee qarxaasa bareedaa takka fuutee sii kanniti. Irra guddaan maaliif fayyada? Mana bareedaa yooniif bitate, takka mana bareedaa yooniif ijaarate, qarxaasa barbaada. Akka manni kun umrii naa dheeratu, akka manni kun balaan hin seenne, sheexaanni hin seenne, fitnaan hin seenne, fuudhee qarxaasa fuudhee mana isaarra kaayata. Gariin isaa guddaa faa tolfatee kaayata. Gariin isaa dukkaanarra kaayata. Dukkaana akka gabayaan isaa, magaalaan isaa oowwituuf. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم فلا أتم الله له، Rabbiin fedhii isaa isaaf hin guutin. Subhaanallah. ومن تعلق ودعة، namni rarraafate ودعة elellee ni beeytanii, warri karaa olii kun ni beeka insha Allah. Yoonii fi obsan si bira jiraate, mee elellee sana sirra baasii garsiifne insha Allahu ta'ala takka. ومن تعلق، namni rarraafate ودعة elellee balaa narraa fuutiif, akkasumatti illee tanatti dhuftuuf narraa haa deebisu jedhee namni rarraafate jaa ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم، فلا ودع الله له، isaaf Rabbiin hin dhaabin, takka muraada isaa Rabbiin isaaf hin guutini. فلا ودع الله له، Rabbiin isaaf hin dhaabin. وفي رواية، رواية برو خيستي، ومن تعلق، namni rarraafate تميمة، qarxaasa namni rarraafate، فلا ودع الله، Rabbiin isaa haajaa isaa Rabbiin isaaf hin taasisini, waan inni itti barbaadu san Rabbiin isaaf hin guutini, aara isan baafachiisinii jechuudha, haara san baafachiisin. فلا ودع الله له، Rabbi haaram isan baafachiisin. Subhaanallah. وفي رواية، oduu takka keessatti، من تعلق، namni rarraafate تميمة، qarxaasa tokko. Kunoo akkuma agartan elellee jechuun kana laal. Elellee jechuun akkana walis suuqaniiti. Gariin isaanii mormarratti hidhata, gariin isaanii harkarratti hidhata, gariin isaanii miilarratti hidhata. Amma deemtee deemtee faashinaa taatee. Namni elellee rarraafate jee ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم, haajaa isaatillee isaaf hin guutin, haara isan baafachiisini. فلا ودع الله له، haara isan baafachiisini. وفي رواية، oduu takka keessatti، من تعلق تميمة، namni qarxaasa rarraafate. Ijoollee irrattis ni rarraafama, beeylada irrattis ni rarraasan, akkasumatti illee manarra rarraasan, dukkaana irratti rarraasan, bikka hedduu irratti. من تعلق، namni rarraase تميمة، qarxaasa takka xirzii، فقد أشرك، Rabbitti shariika godhee jee ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم. ولابن أبي حاتم، أبا حاتم الرا وديفمي، عن حذيفة، حذيفة. Radiyallahu anhu, Rabbiin dalagaa gaarii isarraa haa jaalatu. Annahu ra'aa Hudeyfaan, annahu Hudeyfaan ra'aa, ni arke, rajulan, gurbaa tokko ni arke, fi yadihi, harka isaa keessatti, khayxu, jibriin tan jirtu, harka isaa keessatti tan jibriin jirtu, min alhummaa, summirraa tan godhatee jechuudha. Qejjebburraa kan godhate jibri silaa maaltu jira? Hoggaanii fi qejjebbuun si ciniinte dabarsine maal itti godhan? Ruqiyaa itti godhan. Tufiin ni jirti. Du'aayii godhuun ni jirti. Du'aayii ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam karaa godhe jechuudha. Summirraahi ta qejjebbuun ciniinterraahi fuudhee jibrii harka isarratti hidhee jechuudha. Faqaxa'ahu, Hudeyfaan fuudheeti irraa mure. Watalaa qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol ni qare. Watalaa, ni qare, jecha Rabbii ol tihe. Wamaa yu'minu aktharuhum, wamaa yu'minu, waa hin amanan je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Aktharuhum, irra hedduun isaanii, billaahi, Rabbi irra hedduun isaanii waa hin amananii, illaa wahum mushrikuun, yoo Rabbitti qindeessan malee. Rabbitti qindeessaniiti abbaan hedduun isaanii hin amananii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf wanni gurra kanarratti hidhatan, yeroo ijji dhukkubde asirratti hidhachuun, asirratti baala kaayachuun, ijoollee haltii tasirra kaayachuun, kalloo waraabeessaa godhachuun, ilillee faa kaayachuun, jibrii asirra kaayachuun, balaa narraa fuutiif, balaa natti dhufte tana narraa deebistiif namni godhe Rabbitti shariika godhe, shirkirraa hi jechuudha. Kanaaf Rabbi irraa nu haa tiisuu, Rabbi irraa nu haa baraaru. Baaba lammaffaa, baaba kana keessatti maa ja'a fi ruqaa, baaba waan nu dhufeeti, fi ruqaa, waan shari'aan hayyamte keessatti ala dawaa godhachuun, akkasumatti illee watta maa'ima, qarxaasa godhachuun shirkirraa baaba waan nu dhufee itti dubbannaa je. Aya. Baabu maa ja'a, baaba waan nu dhufeeti, fi ruqaa, dawaa godhachuu. Dawaa godhachuun, karaa shari'aa alatti dawaa godhachuun, ammallee watta maa'ima, qarxaasa godhachuun shirkirraa baaba dhawwaati. Baaba dhowwaati, nahiidha. Baaba itti nu dhufe itti dubbannaa jee. Fi sahihi, hadiisa Bukaarii keessatti qulqullii kan ta'e, an Abii Bashiirii Laansaariyyi radiyallahu anhu. Rabbiin dalagaa gaarii isarraa haa jaalatu. Annahu, Abi Bashiiriin kun ni tahe, annahu, inni, kaana, ni tahe, ma'a Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii wajjii ni tahe, fi ba'di asfaarihi, garii imala isaa keessatti, garii imala isaa keessatti, garii imala ergamaa Rabbii keessatti Abi Bashiir al-Ansaariyyiin kun ni tahe. Arsala rasuulan, ergaa takka erge ergamaan sallallahu alaihi wasallam. Faarsala, ni erge, rasuulan, ergaa takka erge. Maal jechaa erge erga sallallahu alaihi wasallam? Ergaan sun allaa yabqiyanna, akka hin hafne je'een, fi raqabati ba'iirin, morma gaalaa keessatti akka hin hafne je'een, qilaadatun, calleen akka hin hafne jeen, min watarin, tan haadarraa taate, akka hin hafne. Kun olaal qilaadaa. Allahu akbar! Kana jechuun kun olaal qilaadaa. Walakumullah. Qilaadaa jechuun kana jechuun. Irra deebisii mee garsiisi qilaadaa obsan. Allahu akbar! Qilaadaa jechuun kana. Garii buqqee farratti hidhan, morma namaa irrattis ni hidhan, ijoollee irrattis ni hidhan, waa hedduu irratti hidhan. Kunno qilaadaan kana jechuudha. Aadaa jaanii aadaa irratti faa fuudhanii, aadaa fuudhanii kaayan, buqqee irratti hidhan, qorii nyaatarra faa hidhan. Kana jechuun qilaadaa jechuun. Aya. Afaan Oromootti maal jetti jaaniin obsammee achi jala kaaye? Afaan Oromootti maal jaaniin akkaan biyya keessanitti? Min watariin haadarraa kan ta'e ilaala. Calleen sun haadarraa kan ta'e hamma agarre. Aw qilaadatun takka ammoo qilaaduma callee san namni gaala tokkorraa illee akka hin hafnee jeetii ergaa ergee jechuu ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. فأرسل رسولا إرجع تكيرجي ألا يبقين كهن هفني في رقبة بعير مرمى قالا خيست قلادة تشلين من وتر حادر راتات أو قلادة شكيرة تشلين إلا قطعت مرمت ملي إسينتم مرمت ملي إرهدو آدا جاني آدا خيست أركمتي سينتم بك الرقودن قري الرقودن مالف أكا إسين tiifamtu nyaanni kun akka tiifamu akkasumatti illee qoriin tun akka tiifamtuu fi kana godhanii jechuudha. Subhaanallah. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam illaa quxicita murtu malee hin hambisinii je'eenii jechuudha ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaa je'uun dhagahee je. Isaa je'uun dhagahe inna ruqaa dawaa godhachuun karaa shari'aa gootee alatti karaa shari'aatiin ala dawaa godhachuun wattamaa'ima qarxaasa godhachuun watti walata baaba godhachuun dhiira dhalaa jaalachiisuun dhalaa dhiira jaalachiisuun tiwalaa baaba naa godhii jaaniin jechuudha. Baaba jechuun shirkun shirkirraa hijee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Inna ruqaa karaa ergamaan sallallahu alaihi wasallam hayyama nuu godhe alatti dawaa godhachuun wattamaa'ima qarxaasa godhachuun watti walata baaba godhachuun baaba jaaniin karaa keenya sanitti baaba meenaa godhi jaaniin watti walata ammallee tiwala shirkun shirkiidhaa je rawaahu Ahmad Ahmadii fi Abu Daawudiitu hadiisa kana odeessee jechuudha. Attamaa'imu tamaa'ima jechuun maal jechuudha? Qarxaasa jechuun maal jechuudha? Shay'un tafsiira jira amma shay'un yu'allaqu waan tokko waan yu'allaqu karrarraafamu ala al-awlaadi ijoollee irratti harka irratti asirratti ijoollee irratti miila irrattis ni godhan ala al-awlaadi ijoollee irratti waan rarraafamu je yattaquuna bihi ka isaan tiifaman ka isaan eeggaman bihi waan rarraafatan jechuudha kan eeggaman al-ayna ija namaa saniiniif irraa eeganii jechuudha. لكن إذا كان المعلق أمو إذا كان هجاني فتي المعلق والنير الرافة مسن من القرآن قرآن الرا يوني فته فقد رخص حيمني قدامي فقد رخص فيه كيستي رخصان قدامي حيمني قدامي بعد السلف قرين ورا ججاري دبري warreen gaggaarii dabre gariin isaanii hayyama godhanii وبعضهم gariin isaanii immoo lam yurakhas fiihi hayyama hin goone isii tana keessatti hayyama hin goone warra raafatan qarxaasa kana keessatti hayyama hin goone ويجعلوه isani godha gariin min almanhiyyi dhorkamarraa godhaa jechuu عنه kan irraa dhorkame sanirraa hi godhanii jechuudha. Garii isaanii. Minhum isaanirraa Ibn Mas'uud radiyallahu anhu Abdullah ibn Mas'uud radiyallahu anhu isaanirraa tokko jechuudha. Warreen hayyama hin goone jechuudha. Attamaa'ima jechuun shay'un waan yu'allaqu karrarraafamu ala al-awlaad ijoollee irratti. Ijoollee qofaa miti. Gaalarrattis ni rarraafama, manarrattis hattaa ija kiyyaan kaniin arke dukkaana tokko keessatti guddaa fuudhanii kaayan. Akka namni magaalaan isaa isatti tiixu. Ijoollee irrattis, beeylada irrattis, mana irrattis, dukkaana irrattis, bikka hedduu irratti rarraasanii jechuudha. Yattaquuna bihi kasaniin eeggatan. Saniin eeggaman jechuun waan rarraafatan san akka isaan tiisu jechuudha. Yattaquuna bihi ka isaan eeggatan al'ayna ija namaa. Laakiin idhaa kaana al-mu'allaqu yoonii fi tahe kan rarraafamu san min al-Qur'aani Qur'aana irraa yoonii fi tahe faqad rakhasa fi hayyama godhanii jiran ba'du salafi gariin warra dabree ulamaa'iin warri dabree warra gaggaarii isaan gariin isaanii hayyama godhanii wa ba'duhum gariin isaanii immoo lam yurakhas hayyaman goone fiihi tamaayima san keessatti. Wayaj'aluuhu ni godha isa kana ni godha gariin wayaj'aluuhu gariin isaa isa kana ni godha min almanhiyyi dhoorkamarraa godhaa jechuu anhu kan irraa dhoorkamaa godhaa jechuu. Minhum Ibni Mas'uud radiyallahu anhu. Warruqaa ruqaa jechuun hiya isiin allat isiin sanuu tusammaa tayyaamamtu tan moggaafamtu ummata ahlul lugaa biratti ummata lugaa biratti tayyaamamtu tan godhamtu tan yaamamtu takkaa tan moggaafamtu maal jaamtee al-azaa'ima azaa'ima jetteeti waamamti moggaafamti jechuu. Wakassa ni kopheessan minhaa isii tanarraa ruqarraa addaliilu ragaan maa khalaa waan qullaate mina shirki shirkirraa waan qullaate ni kopheessanii jechuu. Waan shirkirraa hin tahin ni kopheessan san humaan qabu akka du'aayii ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi dhukkubsatan hatta isaanuu qaraanii fitti tufanii kan biraatillee du'aayii godhanii jiranii jechuudha. Allahumma adhibil ba'sa rabban naas ishfi anta shaafi la shifaa'u illa shifaa'u shifaa'u la yughadiru saqaman wala alama kana fa'aa jira. Akkasumatti illee asalullah al-aziim rabbal arshil aziim an yashfik. Du'aayileen tan hundinuu ifirratti qaraanii takkaa namarratti qaraanii du'aayii godhuun ni jirti jechuudha. Kana alatti immoo isiin tun shirkirraa jechuudha. Shirkirraa jechuudha. Aya. Faqad rakhasa fiihi hayyama godhe ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam tana keessatti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-ayni ija namaatirraa budarraa hayyama godhe. Wal hummati ammallee summirraa hoggaanii fi qejjebbuun nama ciniinte. Sanirraa isii tanaan dawaa godhachuun ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hayyama godhe. Watti walata tiwalaa jenne san baaba jenne san hiya isiin shay'un wayii takka yasnacuunahu kan dalagan kan godhan yazcumuuna ni ja'an isaan annahu isiin tun tiwalaan tun wayiin sun yuhabbibu ni jaalachiisa almar'ata jaartiidha jaalachiisa ilaa zawjihaa gara jaarsa isii tana jaalachiisaa jechuudha. Tiwalaa ifirraa quban qabdu isiin bakka jaalala addaa kana kannitiif bakka yoo isa dhabde ni duuti ni dhamaati. Jaalala isaatiin dhamaatii jechuudha. Funqa addaatii isii qabaa jechuudha. Haaya. Warra julu ammallee jaarsa jaalachiisa. Ilaa imra'atihi gara jaartii isaati jaalachiisa. Kana walitti godhanii jechuudha. Haa hiya tiwalaa jechuun hiya isiin shay'un waan yasnacuunahu kan dalagan yazcumuuna ni ja'an annahu isiin yuhabbibu ni jaalachiisa almar'ata dhiira abbaa manaa jaalachiisa almar'ata dhalaa jaalachiisa ilaa zawjihaa gara jaarsa isitti jaalachiisa. Bakka jaalala addaa kannitiifi jechuudha. Kana gooti. Kana godhanii jechuudha. Haaya. Warra jula ammallee dhiira abbaa manaa ilaa imra'atihi gara jaartii isatti jaalachiisa. Duba kun hundi maalirraa jenne shirkirraa. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam inna ruqaa wattamaa'ima wattiwalata shirkun. Shirkirraahi sallam. رواه. وعن عبد الله بن عكيم رضي الله عنه، عبد الله بن عكيم راودي فمي مرفوعا، إرجما ربي الفوري صلى الله عليه وسلم: من تعلق شيئا، نمني وان تكرر رافت، نمني وان تكرر رافت بلان الرها بمسيسوف وان الرها فودوداف نمني الرافت وكيل إليه، كرما إسات إركفما. Subhaanallah, garuma isatti hirkifama hin deemtu. Yoonii fi dhukkuba kanarraa oofa jettee fuutee irratti kaayattee rarraafatte, qarxaasa takka jibrii waan takka yoonii fi rarraafatte, wukkila ilee, garuma isatti hirkifama. Abadan madaan isaa akkasuma jirti malee abadan isarraa hin fayyitu jedhe ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rawaahu Ahmad wa Tirmidhi. Haya, Ahmadii fi Tirmidhiiti odeessee jechuudha. Warawaahu Ahmad, ammallee Ahmad odeessee, Ruwayfi'i radiyallahu anhu, Ruwayfi'i irraa odeeffamee, Rabbiin dalagaa gaarii isarra haa jaalatu, qaala, nije Ruwayfi'iin: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نانجي: يا رويفع، يا رويفع، نانجي: لعلني هرقا الحياة جرونتن ستطول بك، ست ديرتون siin dheeratuun jiruun anniin herregaa umrii si dheerachuudhaan herregaati. فأخبر الناس، namaaf odeessi jeen. فأخبر الناس، namaaf odeessi، أن من عقد لحيته، namni areeda isaa kana guduunfate, hidhate. أن من عقد، namni hidhate، لحيته، areeda isaa, gariin isaa areeda isaa kana kanatti foohee foohee, amma faashina ta'e waa miilaa keessattis filima keessattis akkanatti akka ummata jara Fir'aawnaa sanitti jechuudha. Akkana hidhanii, namni areeda kana hidhate takkaa fuudhanii areeda kana akkanatti hidhatan morma kanatti. أن من عقد، namni hidhate، لحيته، areeda isaa mormatti namni hidhate takkaa asirratti fuudhee guduunfee. أو تقلد وترا، takka ammallee haada morma isatti hidhate. أو تقلد، namni hidhate، وترا، haada. Amma garee jarri ummanii jara nasaaraa kun, kiristaanii kun, asirratti haada gurraacha. Haada gurraacha kana ni beektanii, ma'anaa isaa faayidaa qaba isaaniif. Faayidaa isaanii maal jechuu? Akka abbootiin isaanii takka nu himanitti: قالوا وجدنا عليه آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Nuti abbootii teenya agarre, isaanii diinirra jiran, diin dhugarra jiran agarre, nuti amantii isaanii san kaasiin nu gahan san nuti ni duuna malee hin dhiifnu jechuudha. وإنا على آثارهم، nutis faana isaanii مقتدون, hidhatoodha jedhanii asirratti ni duunaa. Kirriin lubbuudha isaaniif. Subhaanallah. Namni أو تقلد، namni hidhate، وترا، haada mormatti namni hidhate. Akkasumatti gariin dhalaa teenyaatis hoggaanii fi ganda taaziyaatii fi ganda gammachuu hoggaanii fi mataan isii dhukkube maal gooti? Mataa kana wayyeessuudhaaf fuutee haada akkanatti hidhatti. Haada hidhatti, jibrii fa'a. Mataa kana narraa haa dhabamsiisu jettee jechuudha. أو استنجى، namni istanjaa godhate jee ammas odeessiif yaa Ruweefi'u jeen ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam: برجيع دابة، falti beeladaatiin namni istanjaa godhate، أو عظم، namni lafeedhaan istanjaa godhate، فإن محمدا، nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam، بريء منه، isarraa qulqulluudha himii fi jeen ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Ruwayficu, لعل siin herreegaa jeen، لعل الحياة، jiruun tun، ستطول بك، sitti dheeratuun, siin dheeratuun jiruun tun siin herregaa. فأخبر الناس، namaaf odeessi، أن من عقد لحيته، namni areeda isaa guduunfe takkaa namni hidhe mormattis asirrattis namni hidhate، أو تقلد وترا، takkaa namni mormarratti haada hidhate، أو استنجى، takkaa namni istanjaa godhe، برجيع دابة، falti. Harreetiin, faltii beeyladaatiin namni godhate, aw cadmin lafeedhaan namni istinjaa godhate, فإن محمدا نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم بريء منه isarraa qulqulluudha je'iitii odeessii fi jeen ergama Rabbi صلى الله عليه وسلم. وعن سعيد بن جبير رضي الله عنه قال جي سعيد: من قطع تميمة نمني قرطاس مرجي من إنسان المرة نمني قرطاس مري كان تهجر كعدل رقبة أكا نما بلسوم سيتي جي، أكا قتيتي بلسوم سيتي تكا أكا نما بلسوم سيتي أكا زيتي غندركيتي فوديتي قتك الرامور سر مراني حكمة الآن. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. خناف نمني قرطاس مري من إنسان نمر كانت هجرة كعدل رقبة أكا نما بلسوم سيتي هجي. رواه وكيع، وكيع حديث خنا أوديسي شيخ بخاري ججو. وله عن إبراهيم الراودي فمي آية قال نجي إبراهيم: كانوا وري سلفوني وري دبري يكرهون خنجبنتهن التمائم قرطاسة خنجبنتهن كلها شفتمان من القرآن، قرآن الراتات في وغير القرآن، قرآن الراهن تهنس شفتم يسيتو خنجبنتهني. خناف قرطاسة غورچون هذا غورچون إللي غورچون خنين هندنو شرك الراهي جچو. Kanaaf ganda keenyallee haala akkanaa yoonii fi kan jiraatu ta'e obboleeyyan keenya dhugaatti hima. Namni haala kanaan yoonii fi du'e falaa aflaxta abadaa ma aflaxta abada abadan hin milkooytu addunyaa fi akhiratti illee insha Allahu ta'ala. Kanaaf obboleeyyan kiyya akhiraa kunno laala. Allahu akbar, Allahu akbar, zaadaka Allahu ilman wa hirsa. Rabbi isin haa dabalu obsan. Waan ajaa'ibaa kunno laa. Allahu akbar kunno laa. Namni man caqada lixyatahu laal akkanatti areeda kana hidha gartee subhaanallah. Gariin isaanii ka jidduu san fidime, jidduu san godhime obsan ka jidduu godhi barakallahu fiik subhaanallah ka akkanatti hidhatanii jira subhaanallah. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama haala akkanaa qabu nurraa himiti irraa qulqullaa'e jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rabbi irraa nu haa tiisu anaaf isinillee insha Allah. Maatii keenya hundaa'u Rabbi haa tiisu insha Allahu ta'ala. Darsii keenya egaa kan sa'a 4 irraa jalqabnee yeroo xiqqoo muraasa tawxiida oofnee insha Allahu ta'ala asirratti dhaamnaa asirratti xumurraa. هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم اهدنا هداك واجعلنا ممن يسارع في رداك ولا تجعل من خالف أمرك وعساك ولا تولينا وليا سواك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز الكريم يا الله.